Yaa Yesuus abbaa falaa mootii jaalala. Addunyaa gulgulaa'ee dukkanaan danqame karaa dhugaa fi jireenyi si biraa argame. Situ karaa, situ dhugaa, sumatu jireenya. Dhaloota har'aa boruuf kan taatu fakkeenya. Hiyyeessa daandii gubbaa rakkataa fira hin qabne akeekaaf abjuun namaa akka karaatti nafne. Haala hin jirre keessaa haala mijeessitee qaanii nama oolchita bishaan mi'eessite. Uummata abdii dhabee mogoleen jalaa bu'e. Haadha ilma tokkichaa inni iyyuu jalaa du'e. Reeffa saanduqa keessaa abboomee fayyisee boolla qotameef sana situ duwwaatti hambise. Furmaata dhabde hunduu waan beeku mala dha'e. Waggaa 12 dhiigi ishee dhangala'e. Handaara wayyaa keetoo dhibamaa fayyisaa. Karaa meeqa gubannaan nuuf taate gaaddisa. Namni kee awwaalamee guyyaa meeqa bulullee hin raawwata yaadi kee waggaa meeqa turullee. Iddoo awwaalchaa deemte Alaazaariin barbaadu namni si duukaa bu'e bara baraan hin badu. Kan jaameef ifa baaftee kan kufe lafaa kaaftee tola kee argisiifte malee hin fudhanne gatii qulqulluudha ati. Namni dadhabbii meeqaan dhibee namaa hubata. Qooda waan namaa olees dachaa 7 fudhata. Warri garuu siin fayye fayyisuun kee toluma. Bara baraan maqaan kee bara baraan oluma. Abboota amantaas arge raajota duriif ammaa eenyutu tola tolee dhaabatee namaaf falma. Goolaa gorduba seenee utuun isaan lakkaa'uu barbaadeen si argadhe maqaa kee lafan kaa'u. Qarqara bishaaniitti uummati yaaddoon du'e harka kee mi'eeffatee ka'ee si faana bu'e. Warra ati taateeftu bultii fi qallaba gaarii akka taate gaarummaa kee lallaba. Buddeena 5 fi qurxummii 2tu harka kee keessatti gaafa maaddii guutu. 5,000tu beela'ee itti gadi taa'ee irraa hafaa ta'e. Jaalala kee arginee nus si faana yaanee ofittummaa keenyaaf akka addaan hin baane. Isatoo karaa banee karras namaa saaqaa yoo jaalalli jiraate maaltu wal naman kaaka. Akka wal jaallannu akka wal hin tuffanne arrabaa wal gowwoomsaa akka wal hin cuffanne. Ofii jaalala dhabnee jaalala faarfannaa. Ati nu dandeessisi ayyaana kee barbaanna. Halkanii fi guyyaa hamaa walii dubbatu tulluu sobaatu ulee uummata wal tuffatu. Gaddaaf dhibee keessatti warra waliin gaafanne Yihudiif Samaariyaa qoma waliin jaallanne. Sagalee jaalalaan gamaa gamanaa waamtee mootii araaraa taatee gidduu isaanii dhaabatte. Jibba gidduu isaanii jaalala kee na xooftee qodaa tokko keessaa akka dhugan abboomte. Abboommi isa jalqabaa akka abbaa jaallannu walii keenyaafis akka waan gaarii yaannu. Ibsaa jaalala kanaa fannoo irratti qabsiiftee ofii kee nu jaallattee jaalala nu barsiifte. Miila bartoota kee gaafa dhixxu gadi teessee akka amala isaatti hundumaa dandeesse. Eenyummaa Yihudaa utuu beektuu ati garuu jaallatte bartoota kee keessaas iddoo isaaf laatte. Iddoo jibbaaf xiiqiis jaalala fo'attee jaalala keetiinis addunyaa mo'atte. Jaalala sirrii, jaalala dhugaa, jaalala gatii baasu, gubbaa sanaa gad jedhee dhibamaa lafaa kaasu. Situ ol nama qabee nagaa namaa dabala. Kanaafan si jaalladhee amala kee shaakala. Uumamni wal danda'ee waliisaa akka baatu dhalootaa dhalootatti fakkeenya akka taatu qulqulluu akka taate eenyummaa kee beenna. Kan akka kee hin jiru siin ilaallee adeemna. Yaa Yesuus abbaa falaa mootii jaalalaa.